deebinee dhufnee jirra sirbaas boodatti deebina kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya Qamar Yuusuf baadiyyummaa hootiin dagaddeja boodatti deebina keessummaa qabna turarra keessummaan keenya Filaa Ahmad walitti qabaa boordii faawundeeshinii Sheekh Adam Tuulaati sagantaan galii walitti sassaabu faawundeeshinii Sheekh Adam Tuulaa aladaas deemuu kana isteediyeemii Imaam Ahmad magaalaa Hararitti bifa miidhagaa ta'een gaggeeffamuudhaaf haal dureewwan garaagaraa kan xumuramaa jiranii dhimma kanarratti waa odeeffachuudhaaf kan gama Filaa Ahmad bilbille hello hayyee Filaa akkam bultan nagaa bultanii alhamdulillah hayyee mee hawaasni keenya hangi tokko dhagee jira jeetii yaada kan dhageenis yoo jiraate gaa dhageessuu barbaanneeti FM keenya guutuu Harargeetti waan dhaga'amuuf jecha Filaa Ahmad walitti qabaa boordii faawundeeshinii Sheekh Adam Tuulaati sagantaan guyyaa aladaa gaggeeffamuu deemu kun kan maaliitii maalirra xiyyeeffatee waamichaas gamanumaan akka dabarfatan barbaadeeti. Galata obboleessa fayyaa afaan miidiyaas akkuma beekamutti keenya guddaan keessattuu namoota naannoo Harargee akkasumas magaalaa Harar si'anni guddaan eegaa saraman irratti raamsaa godhuu fi biyyeessa dabarree jirra. Yoo sheekaa irratti ulamaa'iin hayyoonni biyyaa aangoonni mootummaa qaamni garagaraa walitti qabamee maqaa sheekaa kanaa akka hin banne maqaa isaaniif hin dhaabne tokko dhaabbachuu qaba jedhanii murtoo dabarsanii achirra dhaabbatanii koree hundeessotaa fi koree qaama olaanaa dhaaba kanaa fi akkasumas boordii dhaaba kanaa kan nama 9 keessaa qabu kan walitti qabaa hundeeffame sanaan booda hayyama baasuu koree garagaraa ijaaruu lakkoofsa ergaa gabaabaa kan yeroo namni kaardii guduu tokkorraa muratu 9938 hayyama CRBT teelee irraa baasuu fi hojiilee garagaraa hojjetamaa ture. Kanaa wajjin wal qabatee hojiileen kun kan jalqabuu qabu idduma isheenii itti barsiisaa turan idduma isheenii itti dhalatanii jiran magaalaa guddittii Harar akka taatutti murtoon dabarte. Achirra dhaabbannee magaalaa Hararitti isteediyeema Imaam Ahmaditti alada fuulduraa kanaa baatii Habashaa guyyaa 28 akkasumas baatii Faranjii guyyaa 5 sagantaa maallaqa sassaabbii yookaan teelitoonii idil addunyaa kan ummata hunda hirmaachisee gaggeessuudhaaf murteen dabarte. Achirra dhaabbannee hagammaa qophii garagaraa godhaa turre keessattuu qophiin tun galma ga'uu keessatti namootan shoora guddaa taphatan baay'eetu jira isaan keessaa kabajamoo pirezidantii naannoo Hararii obbo Ordiin Basirii akkasumas kabajamoo itti aantuu pirezidantii naannoo Hararii Adiinis Abdallaa kabajamtuu bulchaa godina Harargee Bahaa Adiinis Muhammad akkasumas itti gaafatamaa waajjira baartii badhaadhinaa kan naannoo Hararii obbo Abduu Jabbaar akkasumas hojii gaggeessaa magaalaa Harar obbo Ismaa'il namootan garagaraa waan kanarratti ashaaraa isaanii godhuudhaaf gargaarsa hanga hin jaamne nu godhaa jiranii keessummoota xeebaluudhaa fi hoteela garagaraa rizervuudhaan kabajamoo bulchaa kantiibaa magaalaa Dirreedawaa obbo Kadir Jawaar namoonni garagaraa qaamni nageenya magaalaa Hararii naannoo Oromiyaa godina Harargee Bahaa waan kanarratti shoora guddaa taphachaa jiranii. Amma asirratti wanni barbaachisu namoonni lukkuu hanga lubbuutti waan xiqqoorraa hanga guddaa danda'u faawundeeshinii kana dhugoomsuu keessatti roga hundaan waan isaan irraa eegamu akka baatanii fi ergaan dabaraa. Sagantaa kanarratti pirezidantiin dhimmoota Islaama Itoophiyaa kabajamoon Sheekh Haji Ibrahim Tufaa asirratti argamanii itti gaafatamaan yookaan walii qabaan mana marii dhimmoota ulamaa'ii Afrikaa kan miseensatee akkasumas Itoophiyaa pirezidantii ta'an Dr. Jeelaan Kadir ni argamanii pirezidantoonni majlisa naannoo cufa asirratti ni argamanii keessumoonni garagaraa kanneen bilogorootaa fi aktivistoonni gurguddoon biyya keenya keessa beenu kan akka Muhammad Al-Aruusii, Ustaz Kaamil Shamsuu, Ustaz Badruu Hussein kanneen hundi guyyaa kana asirratti argamuudhaan ergaa ni dabarsan jedhanii eegama. Namoonni kun hundi miidiyaaleen idil addunyaa gurguddaan kan akka Al-Arabiyaa, TRT, miidiyaa guddaa Turkii, miidiyoonni biyya keessaa kan TV Hararii fi Reediyoo Hararii dabalatee kan Dirreedawaa, ETV, Faana, Waaltaa miidiyaan gurguddaan biyya keenya keessaa kan amantaatiin kan akka TV Afrikaa kan samansaasa kallattii guyyaa sana asirraa ni dabarsa jedhamee kan eegamu. Tiivoonni Islaamaa TV gara 8 ta'an guyyaa kana
sagantaa kanarratti hirmaachuudhaan sagantaa bareechuudhaan kan dhufanii hawaasni naannoo kanaa keessattuu kanneen qaamaan dhufuu danda'an hawaasni naannoo Hararii akkasumas Harargee Bahaa aanaa Babbilee magaalaa Babbilee aanaa Haramayaa magaalaa Haramayaa Awudaay Kombolcha akkasumas Fadis Qarsaa Dangaggoo Dirree Dhawaa namoota dhufuu danda'an guyyaa kana asirratti hirmaatanii waa'illee qabaachuu baatan seenaa sana akka hojjetan asumaan boordii faawundeeshinii Khadam Tuulaa bakka bu'ee dhaamsa kiyya dabarfachuun barbaada. Walumaa galatti faawundeeshiniin kun roobni guddaa irratti hojjetu roga barnootaati. Lammii Itoophiyaa hunda kan fayyadu manneen barnootaa majlisa ilmii iddoo riisarchii akkasumas yuunivarsiitii amantaa barsiiftu akkasumas laangweejii garagaraa barsiiftu iddoo ispoortii wantoota iddoo oolmee daa'immaniitii fi tajaajila manguddoo kan of keessatti hammatudha. Wanni kun kan hojjetamu yeroo duraatiif magaalaa Harar keessatti waan ta'uuf magaalaa Harariitiif bareedummaa fi akkasumas giddugala turizimii Itoophiyaa godhuudhaaf magaalaan Harar magaalaa seena qabeettii magaalaa guddoo biyya sanaa waan taateef giddugala UNESCO irratti barreeffamee waan qabduuf magaalaa kana caalatti iddoo turist attraction yookaan harkisa turistii godhuudhaaf kan kaayyeeffate ta'uu ibsuun barbaada. Ayyee fila faawundeeshiniin Sheekh Adam Tuulaa wanni inni immoo hojjechuuf deemu waan ajaa'ibaati waan seena qabeessaati. Gama xiyyaanaan injifannoodha jeetiin yaada keessaa fudur diin barsiisuun hin danda'amu ture Oromoon afaan isaatiin dubbatuu fi miidiyaadhaan akka ammaa kanatti dabarsuun hin danda'amu ture amma garuu haala kanarra ga'uun sadarkaa kanarra ga'uun siif akka dargaggeessa tokkootti hiikaa maalii qaba? Hiikaa inni qabu dhugaa dubbachuudhaaf hiikaa guddoo qaba. Hiikaan duraa magaalaan Harar magaalaa Itoophiyaa keessatti guddinni akkana ta'uu qabu miti. Ammoo daba seenaatiif magaalaan tun akka hin guddanne godhaatti kan ture. Akkasumas afaanota ammoo isaa jiru kanallee rakkoon jiraachuudha kan hundi waliin beenu. Amma immoo ta'ee mirgi amantaa kabajamuu dhugaa jirra. Yaara exercise godhaa jirra mirgi amantaa mirgi afaanii kabajamuu biyya keenya keessatti. Kana harkaatti jirra mootummaan keenyallee haa galatoomu. Kanaa wajjin wal qabatee ammoo guddatti seenaa kaleessaa badduu san jirree seenaa dhugaa dhaloota dhufu dhaalchisuudhaaf wal danda'anii waliin jiraachuu jaalala magaalaan Harar kanaan beekamti. Kanaaf asumaanuu hawaasa kana beeksisuudhaaf wantoota hojjennuu jechuudha. Gama biraatiin abbootiin qabeenyaa gurguddoon Itoophiyaa keessa jiran kanneen akka Sheekh Ahmad Ali Alaamuddin hojiiwwan faawundeeshinii kun hojjetu keessa maqaa isaaniis agareetiin jira diizaayinii irratti jechuudha. Isaan kana waliin mari'achuu fi isaan kun fedhiin isaanii hamileen isaanii dhimma kana irratti yeroo dhagahan maal fakkaata ture? Waan baay'ee bareedaadha. Namoota qabeenya qabu kan biyya keessa jiran akkasumas baankiileen garaagaraa dhaabni garaagaraa bisaati jira faawundeeshinii kana jala dhaabbachuudhaaf isaanis nuti inni kun nama biyya kana keessatti akka wanta garaagaraatti dhaabbachaa ture waan ta'eef roga garaagaraatti amantaa isaatis deeggaraa waan tureef kanarraa akka seenaa fudhatu biizinasi seentara tokko akka maqaa isaatiin ijaaramee innummaa mataan isaa ijaaree dhaaba kanaaf waqtii kennaa godhuudha kan nuti jala jiru. Kana waan bareedaadha jechuudha. Kan yaadni isaanis hagammaa kallattii argannee dubbisuu baanullee alkallattiidhaan dubbiin tun isaan geesseeti kan jirtu. Kanaaf abdii guddaa qabna jechuudha. Sagantaan asirratti hin dhaabbattu torbaan kana yaala gaafa Hararratti goonu torbee dhufu immoo magaalaa Dirree Dhawaatti sagantaa televizyoonii kana fakkaatu gaggeeffama. Kan booda ji'a tokko booda immoo magaalaa Finfinneetti sagantaan hiraataa kan namoota nama akka asitti kan hundi hirmaachisu akka ajaa'ibaatti kan qophaa'u jechuudha. Ayyee obbo Filaa Ahmad walitti qabaa boordii faawundeeshinii Sheekh Adam Tuulaa FM Harar barii fuuldura dhuftee ganamaan odeeffannoo waan nuraattiif maqaa dhaggeeffattootaatiin baay'ifnee galatoomfannaa dhaggeeffattoonni keenyaas